Homaa hin yaadinii si cinaan jira si duubaa miti. Maal irratti na cina jirtu? Sila. Maal dhuftee nan gaafatin? Osoo nan gaafatin akkanumatti ustee Na cinqitee anaa ol ba'ee haasoo jiru hin garree akkanumatti lafaa kaatee gammaddaa? Ha? Garuu. Hurrii taate intalli hin qabamtu. Kan namni namaaf hin hubanne. Maal Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu isin jecha salaamtaa teenya tan onnee irraa kaatee lagaa fi gara qaxxaamurtee bakka jirtan hundatti isin haa dhaqqabdu salaamtaa kafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagaa fayyaadha kabajamtoota fi hordoftoota fannistuu nagaa fayyaadha. Akkas egaa. Har'a fannis waan na gaafachuu dhufe hin beekne. Kunoo barbaada kiyya bakkaan an jirutti noolii kafalatee tiraanspoortii kafalatee dhufe. Maal barbaadde mee narraati? Akkuma beekamu ajandaa kana qilleensa kanarra waa meeqa deemu jira. Maaltu jiru? Abdi akkasii duniyaas akkasuma waa meeqa viidiyoo maranii gad lakkisaa jiran garuu sin agarree viidiyoo irratti. Wanti deemaa jiru kun ati keessa ni jirta moo keessa hin jirtu waan jehuun qabadhee dhufee bilbilaan osoo hin taane Maaltu deemaa qaamumaan bira dhufeetiin akka hordoftuun inni arkutti Waan takka keessa hin jiru, waan takka hin jiru, waan takka keessa hin jiru. si gaafadha jeeti. Haasawni gaa bara ammaa kana hedduun haasawamaa jira. Maaltu Ati haasawaa keessa hin jiru jechuu jirta. Akkasimi jira? Najjaash sunis haasawni inni haasawu womati keessa jirtu fakkaata. Waan takka waan najjaashii wala waan takka irraa quban qabu. Haqa himi haa haa dila namni haasawaa san maan dhoorkine yoo ati waan kana keessa hin jiraanne An bakka dalagaatiin jira bar bakka dalagaatiin bakka hojiitiin oola. Achumaan bulu jira oduu ta'e. Haa asii mana kanaa maal goota? Mana moo? Ee keetii deemtee asii maal goota? Bakka dalagaatiin na deema bakka tana sooniin dhufee bakka hojiitti kushanaa deema. Mana addaa hordoftoota kiyya mana addaa laallatee bakka kophaa jira. Bakka takka illee waan bakka hojii jecha ani bakka tanattis bakka tana taa'u jiru. Ayyaa. Bakka hojiitiin na dhiyoodha. Fagoo dureen manni kiyya fagoodha hojiirra. Sanumaa jecha malee ani waan biraatii takka jechas taatu. Maaltu kophaan nama baasaree duraan manaan dhabamtu amma mana keetii isin jirtu as jirta. Yoomiin dhabe manaan beekaa tanas ta'u jira malee hin gala manatti ani. Akkasi hayyee bakka tanaas diddee jirta dachaasis Najjaash jechuun wanti jechuu jira nin geessaafi isinis isa malee ijaa gurran qabuu. Maal naa geessa? Intala san sii fiduudha. Haara ati garuu viidiyoo ilaalaa jirtu. An waan takka ilaalaa jiru. Abdi. Dhugaan baana. Duruba jirtu. Durumaa miti. Wallaahi hojii malee waan takka ilaalaa jiru. Dalaguma qofa. Amma galee bara. Yaadni kee naaf hin galle Bakka wallahi. hojiitii galee mana as ciisu jira. Amma tokko kana dhufte waan ciisu jiru. Kophatti si ati kopha bahuu kan duraan ilmaan keetii fi jaartii bira fagaattu kopha bahuun kun maalirraa dhufe? Laa. Ari'amteetii mi? La maaltu na ari'a? Maalirratti ari'amte? Ari'amteeti. Numa fidde osoo deemtee fannis fannifama maaltu na ari'ame kun? Bara koo jettee duniyaa sirra bilbilteeti bilbilaan galta moo Narra galtu? bilbilte. Galta moo galtu? Narra galte waa'ee. Gali haa gali haa yoo nageenyi qe'ee ta'e jiraate maal ati Zahaan fedhe ittiin gala. Wayi namni na ari'e aaree dhugaa isin dubbii mataa nuu gustee na aaree biraa ta'e wayi waan dha. Ati shakki shakkii namni Waan shakki kana jiru kana keessa jirtu waan kana qilleensa irra deemu jira. Akka ajaa'ibaa laali haa guuta akka ol bahi. Waan dalagaa illee beeku kan irraa lambileessa. Qoy ogu takka ol bahi mee hordoftootaaf maal ibsitaa waan jedhaa jiran kana ati takkaan dubbanne maal firraa dubbatta amma. Aboo nu hojii tiyyaa. Nam sadiin sir laal intala san takka Najjaash lama. Duniyaati mana keetiiti hooggalii siin jechuu jirti bakka jirtu tana bakka tana gaa. Amma isiin as jiraachuu kee waan qabdu. Waan qabdee. Eh? Waan qabdee. Akkuma Amma sitti fidu taa kaa Amma akkuma bakka dalagaatiin haa Sitti fida. Fidi haati. Ni galta haa galuu qabda. Way galuuti yoggaan fi fedheen gala malee waan na galcha. Haa hordoftoota shakkii Guyyaan fi ijaazaan tiyya geesse. Oggaan dalagaa fide torbanitti. Inshallah. Shakkii isaan sirraa qaban tana hordoftootaan maal jettee adda baafta? Shakkii maal irraa qaban hordoftoonni? Hordoftoota shakkii maal irraa Hordoftoota akka bira shakkisiisu jiran akka biratti Najjaashii fi qaban? Intalti sun maqaan illee beeku. Laa waan takka YouTube irratti waan takka qaban qabu maqaan ibsanne. Waan takka qaban qabu waan takka keessa hin jiran. Nama waa keessa jiruun fakkaata amma gara laltaran. Bakkina hin jiru. Kophaa bahuun kun waan tokko. Bakkina hin jiru kun bakka tana. Wallaahi dalagaa irra malee waan takka keessa hin jiru. Yaa inni nama kofachiisa. Garuu dhuga jeetiin ture. Waan dhugaatii fi kanaa waan jaan qabu. Ani abbaa jaalataati. Fuulduraaf hoo? Ani abbaa jaalataati. Fuulduraaf hoo? Abbaa hirwaati. Abbaa nama meeqaati. Hojii carraaquu malee waan biraa takka illee irraa qabu hin qabu. Fuulduraaf hoo? Fuuldura immoo. Wanti namni jiru sun karoora irra ni gala moo hin galu? Fuulduraaf maal jechuudha? Maal namni jiru sun sa? Intala tana fuudhuuf deemaa si duniyaarraa jaartii lammaffaa fuudhuuf deemaa jira. Garuu ana osoo dhugaa taatellee siif hin gammada. Nan dho'isin kaa. Maashaallah alaikum. Maashaallah alaikum. Hojii rabbi itti seenu. Hojii Rabbii waan Rabbiin godhu. Namni si hime hin jiru osoo social media irratti illee ol baatee hubannaa hin qabne ta'e ammoo bilbilaan namni akkana akkana jedhanii dhugaa ajjeesa kan si gaafate hin jiru. Naa guyyaan dura manarraa duniyaa wajjin mataan uwwisee bira takka taaree bira deemte takka duniyaa guyyaa sana hodhette achirratti najjaash akkana akkana naan jee. Sitti hin fuudha ni didde. Afaan najjaashillee fiidummaa qilleensarratti wanna jee akkasitti wanna arke malee ani waa'ee kanaa akkasitti hin jiru. Duuba an sin amanne hordoftoonni si amana. An si amanutti hin jiru. Naamanu qaba gaa kunoo an taa'ee taasisuu jira nama kataa taasisuu jira. Yoo booda booddee fuuldura waan hin taane garree. Hojii Rabbii ittiin seenu kana. An garuu somaaf hin gammada yoo Waan lammeeffattee. hojii Rabbii boru waan dalagu ani karoorra kaadha malee waan Rabbiin godhu naan jeen godha malee tani nan karoorra kaadhu tani nan namni murteeffatu. Ta namni jiru itti hin fayyadamtu jechuudha. Ta namni jiru maaf itti fayyadamu. Yaa saniifuu yaada mataa keetiitiin deemta. Aywa akkanaatiin isin jaa waan inni asi galeefis bakka dalagaa tun narraa fagoodha. Akkuma galuu kana hedduu na ajaa'ibsiisa. Bakka dalagaa tun narraa fagoo saniifin asuma ijoollee takka jiru. Walumaan bakka tana bulla ciisinuun bakka tana hojiirra bobbaa guyyaa kamisa jimmata faa guyyaan ijaazaa qabu manatti nin gala. Saniif malee namni na ari'ee yookaan duniyaan na ariitee manarraa bahee kan inni isinitti hin fakkaatin. An mana barbaadatu jira naan jee namni tokko tokko dabalee Maal jechuun? abdii mana laallatu jira Maal? mana kam godhaan jeen. Mana kam godha jette? Akkam si nyaatte? Manni laallata egaa kanuma kunis manaa bara. Egaa. Kabalillee ta'u. Aywa kunis. Kopha ba'uun tun akkanumaan hin haftu akka ayyaa Sireen bakka irraa furii jirti. Bas kaa maali? Hojiidhaaf hin biyyaa beemti. Asumaan hafta asumaan kophaa sanatti hafta. Asumaan kophaa Jimmata sanatti. jimmata bichaa galta. Bas yeroon fedhe televizyoona laale dadhabnan numa rafa. Shabakaa fi waa'ee telefoonaa maarree sooshaal miidiyaa takka quban qaban. Takka ilaalan jiru. Mabruuk yoon siin jeen gammaddu jechuun maali? Maal kun? Kaadhimaa lammaffaa harkachuu qadi. Een gammaddu jechuun gammadeetiin akkas faan jaajee dhufeemi. Oo taa'e. Wallaahi. Awoo fannis An waan amma najaa faan haasa'an san dhugumaaf hin ta'a. Duniyaas ta biraa barbaadatu deema maali waa'ee dhugumaan ta'e. Telefoona dogoltee halkatti mu maal akkana ta'e galtamu hin galtu intal maal taate hin galu intala sun birii ta'uu dhugaa hin jedhu hanjama jirti fin ta'a. Jaalallee lammaffaa harkate jennaan an akkatti hin gammadu. Hai baltoo Baga jirti. fuudhee ee barjooti nuti beekne takkaa hin fuune gaa beekne. Nama rabbi rahmatti isaa godhu isuma. Lama nama fuudhu kana na gammachiisa. Silaa fuudhee sumaaf hin gammada. Lama fuudhuun bar waan namee taate. Yoo nuyi fi gartee jireenyi siif maal jedhee wanna jette ni beektan akkas malee jaartii tanaas fuutee tanaas fuutee yoo nuyi takaa oo fedhii isaanii hin guunneef yoo nuyi fi deemtee waan isaan barbaadan hin guuneef maal irraa fuute. Haaluma kanaan yoo itti fufte silaa dhuguma dhugaa ta'uu Yoo danda'a garuu. naan tan hojii rabbi itti seenuu siin jedhe. Waan rabbiin nan harkaa qabu anaan ta'a murteessu. Ani immoo waa karoora kiyyaa kanatti isin himu jira malee waa'ee hojii rabbiitiin itti seenu. Yoo silaa dhuguma natti himte hordoftoota fuulduratti osoo dhugaa natti himte shakkii akka jirra juusan dhuguma ta'uun ooltu. Maal maal fayyadammaati yaa fannis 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 maqaan kun maal isaati? Fannis heeruma hambisa. Maal fannistu? Gaafa ijoollee fannis. Haa si haa fannisu deemtiti. Ati ma dubbii fannisuu dhufte yookaan? Laa. Ani silaas yaada kana yoo dhugaa ta'e yaada kana irra sin deeggaraa si biraan jira. Umaan yaadinii si cinaan jira si duubaa miti. Maal irratti na cinaa jirtu? Silaa hin jee osoo irra jiraatte si cinaan jira. Umaan yaadinii fuudhi baharuu numa fuudhe. Baharuu ilillii numa fuudhe. Si baasii na baasaa hoggan fuudhu kana baasii fuunu kun Aboo fuunii. mana barbaachisaa mana ijaaruudha beektaa fuudhuun kun. Mana ijaaru biyya. Baasii tan Asii ni kireesse. Baasii tan hundi si Anaa kireessa mana nar. Alaa sabaqeet. Afannee nar. Alaa sabaqeet. Ati isii fi baarii fi ganda isaanii wayii dadhabda. Dhuguma suniin sii mujira Waa hunda ilaa sabaqee goote yaa nusana. Ee ni karoorsita. Jecha Yoo biyyoo kana dhuganni jijjiira. baasiin fuudhaa waan inni fuudhaaf barbaachisu hunda yoo hago alaa sabaqee ta'u taate yaa nusana fannis kiyya. Jecha namni jiru kana wajjin ni jijjiirta. San siif hin jijjiira hoggan. Si kabaasii baasee. Ee ani maa jechuun jaalalaaf osoo hin taane. Yoo ati baasii baasee miti. Waan fuudhu san isin qopheessee miti. Waan ati fuudhu Ani baay'ee fuudhaa waan fuudhu san hoggaa qopheessee baasii baaste haala sana qaba. Si duubaan jira maa yaadini garuu gaafa karoor gaafa Waan fuudhu si na qaba. gaafa karoorfatte. Anaa jira na yaame. Si na qaba waan fuudhu. Jecha namni jiru kun osoo dhugaa ta'e waan hedduutu sana jiru tokko. Wallahi akka Wallahi, maal jedhu irraan qabu jee malee. maal dasiyya. Intala gartee haa na dhiise haa amma siin na dura jaalateef malee atis maal. Wallahi. Baada qaba dalti yaa si buza. Badalaa miti. Egaa siin maqaa balleessu jiranii arisiyu. Wata. Abdi bira na geessi jetti wallahi. Jiru. Viidiyoo laala haa tolbee najaash tuub jeesanii maal taate? Barumsa jedhama baga shawaa amma inni rafa. Abdi bira nageessi viidiyoo sana agartee barra hin agarreen isaa boolaali kaa laa yeroo warri arabaa distii fiti jee wulleen geessaa. Otaay. Cilfaa fiti gisee jaa maankaan geessaa maal jechuun kun jechuun ani wal quba qabdan jee xin shakkuu ture bara. Hojii yoonuu gaaraatu jirta abbileessa. Hojii yoonuu jirutti hin jirtu. Isiin irraa dhuga kan sagalee isii ilaalu garuu sii ol ba'ee dubbatu hin garre haa sagalee bilbilaa takka Waan takka ol tasirra bilbilanii Waan takka ol hayaa jetteen takka. Waan takka ol qabu. Sun sagaleen ta'ee eenyuti jala waraabaniitu. Nama biraatti kolan malee natti hin daballe. Amma natti hin daballe. Abdii taa'ee sagalee san nin fida. Aboo fida kan sagalee sagaluma tana wayi saa mati ati seetii mun An sii waamanutti hin jiru. akkamitti An siifin gammachuu jira yookaan an sii gammatu jiru dhoyitee. eenyu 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 dawal Namni kun wal amanuu eenyu dhiisee dawalan qoy sirra bilbilanii ayyee wajji haasoitan viidiyoo sana gadhumaallee ilaalle daawwattoota kiyya. Daawwattoonni nurraa gaaba. Mee warreen abdirra dawwaltee miyyoon sun ittiin haasoine jee maal takka barreessa. wanti Warreen itti haasoitee jirtii jettan lama naa barreessa. Wallahi lama baay'ee nan beeka. Nama biraa dawalanii isin natti na fakkeessan malee nama irratti dawalii tokko illee hin jiru. Duniyaa halkan maal waan irratti dawaltee hin galtuma manatti maarree akkas tanaan ati maarree ta'e. Duniyaa viidiyoo sanirraa martee jirti. Si dhaga'uun si loluu si dun arku jira malee. Viidiyoo intalaa sanirraa hoo duniyaa dalaydee jirti. Viidiyoo isin har'a Tanarra gadi. dawalamma. Sanirraa dalaydee. Telefoona gisee na haasa'u. Hayi. Sanirraa hoo viidiyoo biraa dalaydee jirti har'a gadi jirti. Najjaashi namni kan wal jira hunda. Najjaashi kaa'e. Nama biraa irratti dawalee kana si wal jira malee naa miti. Nama biraa irratti dawalee kana si wal Bilaash maafin akka gammada ree bilaash maafin akka gammada maal ilaalta? Asoo dhuftee nan gaafatin akkam dhuftee horma dhuftee nan gaafatin osoo nan gaafatin akkamatti dhuftee Na cingiree. anaa ol ba'ee asoo jiru garree akkamatti lafaa kaatee gammadda. Garuu kan na dhodhoositee Walaa wanta akka jaalala haaree jalqabdee yoo fuute waan hin sirreessu garaa waluun dubbifnu. waan takka waan hin sirreessu jiru hin jiru. Waluu qubaan qabdanii jechuudha. Suma duubaa dubbii kana tumu jira mooyyee. Waan takka gonkumaa. Haadha mana keetiitiif Ammas dura dhugama dhugaa miti haadha mana keetiitiif. Maal saba isii lafa kan gurrabbis keessa godhanii barsiisu jiru malee waan takka gonkumaa. Bakka hojii iddoo ciisichaa guyyaan ijaarsa qabu qofa. Inshaallah abbaa guyyaa hamsa wal garra mana Takkaa abdisii kopha bahu garree taa'i. Takkaa sii mana kophaa laallatee bahu agarre torbaan kana Amma malee. ijoolleen bara namni wajjin as galee dhufaa. Ni dhufan. Dalagarra jiran hin dhufne malee. Abbummaan manaa tokko abbummaan ilmaan qabu tokko namnummaan jaartii qabu tokko kophaa Nama warreen na qabu. dhagaye ni raftaani. Kophaa akkamii wandalaatti keessa laalla. Wandalaatti immoo ijoolleen hojii dalagnaa. Bakka dalagaa hojii. Wandalaatti ati wandalaatti miti. Abbaa ilmaaniiti miti. Hojiidha bara. Haadha manaa qabda. Hojiitu wandalaatti. Haa ta'u duraanuu baasii baafteetuma baasaaf kennitee ilaalchi bakka dalagaa Dalagaa natti heddummaatti baasii malee. Miidhaa isiin bitu jirtu argate. Karoorri garuu hojiirra oolle malee karoorri jalqabamuudhaaf karoorsitee jirta. Karoora gaa hojii gaa karoora hojii inshaallah hangaan inshaallah rabbi jee hangaan maal baa maal inni gaafatte osoo waan biraan ta'in hojii tana hojjedhee hangaan kasaboo karoorri inshaallah fuula dura. Karoorri waan biraan jiru jechuudha. Karoorri waan biraa takka hin jiru. Dhugaan isinitti hima. Irraa ammoo takkaa kan dubbiin hin qabne qaba. Dhugaan isin Bilaash maan gammadee dhugaa see utaalee ta'e fuudhuuf deemaa abdii bireetti horkate mas ta duniya caaltu jeemoo. Fannis dubbiin fannisiniiti. Ani karoora hojii hojjedhee carraaqu malee waa'ee biraa harka keessa hin jiru. Hordoftoonni maal jedhu dubbii kana irratti? Hordoftoonni kaa maal jaa sirri jirtaa yoo jechuu baatan gaa taraa isaanii beeka. Ani waan takkatti hin jiru dhugaan isinitti hima. Mee nama wal jiruun fakkaata yookaan ilaaltan kun ilaala. Akkas hin deeggaru viidiyoo takka viidiyoo takkaan dalage ilaalle. Rafuudhaaf Viidiyoo takkaan waan dalage. takka goonuu sin torban kana waan takka irraa eegaan guyyaa san Mana ta'e mana fiiti. Arsiyaa keenya hojiirraa gale. Nama haya eega kana taate abdi maa baata. Waan ati Nak binatti hin beeku waan ati quban qabnu kan na amanii. Akka nama san waan godhu akka biraa deemu irra shooyi. Sanumaaf hin biraa deemu malee. Hin amansiiftu haa eega wanni kun hin jiraanne. Yaa akhi Ati fitiin beektu qulqullina kee beektaa miti. Dhiichisaa ooltee dhiichisaa bultee chiisee diboo gaa dhuftee waan kan dhabde fi lafatti fi dhoyte maal tunaan gee. An si biraan jira naa dhalaa takka hojii taa'u gartee naa bilbilaan haasa'u gartee Yaa jettee amansiiftee maan taa'in. An ciqicii daran hin Calma jettee baata. Ciqicii daran hin danda'u. Haa qissanii haati mana keetii maal jettee fudhatti. Maal jettee fudhatte? Dubbii sana dhuguma jettee. Maal maa karra roonfiine biif jettee fudhatte. Egaa ati eega garaa keessaa hin qabaanne hin qabu keessaa na amani. Yoo jettee bilbila keetii si bira keessee bakka hojii ta'e ooltee deebite. Bilbila hin beeti. Maal rakkoo qaba? Bilbila hin beeti. Waan biraa keessaa hin qabu. Amma guyyaa dhangatte isiin akkas naan jettu san ani hojii ooleetiin gale. Alaa hin ol seene. Kanaa daddabee dhufe. Maarree kan dala maarree. Waan ajaa'iba rabbi. Intalos waan takka kun qabu waan qabnan hin jiri. Lafuma kaanii namni hoggaa hojii suumee hin danda'u kaa lallabuu sun hin danda'u kaa. Maali waan hin jirretti lallabuu hin danda'u dhiisee biraa deemu hayyuu bira abbaan sana. Saniifin ani dhiisee biraa deeme malee ani yookaan duree manaa na baastee tuni sodaadhee manaa deemee yookaan kanaa miti. Viidiyoo takka hundaan mareemeen fuudhuu qabaa haa fuudhu baaruu fuudhe maali yoo duniyaa mirga dhiibuu baate abdi Akka abaluutti jeemo akka abaluutti sirba morma nama jallisaa jechuun dhageenya. Garuu viidiyoo san irra na arrabsani. Akka abaluutti sirba morma nama jallisaa yoo baar fuudhan ni fuudha la hin ta'u. Ni jenna. Ni jenna. Saniifuu hojii rabbii garuu itti hin seenu. Saniifuu amma kabajamtoota daawwattoota keenya Abdi dhugaan jiru kanumaa jee. Dhugumaa rabbii natti hin beeku. Waanuma jiru. Ammoo bakka qayyarachuun yookiin kaan ammoo mana bira jijjiirachuun sababa hojiif jecha hojiitiif malee sababa waan ta'eeti biraati jaa. miti. Kanummaa manni mana ni gartani. Anaa fi dhiiruma akka dhiyyaa na wajjin Garuu wandalaattee keessa galuun kun raajii natti ta'ee jira. Wandalaattee miti. Walaa mallattoo gaafii natti ta'ee jira. Ijoolleen nama lama isaanilleen tokko bultii qaba malee tokko bultii hin qabu. Nu sadan jechuun bakka dalagaa bakka takka daleena. Bas asuma mana kana bilasi minkeetiin isaa bartusha kireeffanne waluma kafanne. Tokko hin beeku walaa warri isaanillee akkasumatti hin beekan. Kan jaarraa qabu sanillee jaartiin isaan beektu mana kana. Sa'aati mana keetii sitti araaramuudhaaf hogga dhiyatte homaan galte. Wayiin isiin na baaste moo wanni nuti galuuf zaanaan fi hojii karoora yoo fixadhetti hin gala malee. Gisee si keessaa dhuftetti. Giseen karoora kiyya fixadhetti guyyaa gartee dalagaan tiyya boqonnaa qabutti guyyaa boqonnaa kiyyaatti alu saalat hin gala. Guyyaa boqonnaa kiyyaa asitti kottu galii maali yoo ijoollee tiyya dhukkube yoo isii dhukkube alu saalat hin gala. Osoo fayyaa qabanii akkamatti namni ka'ee lafumaa kottu kottu gali ani ittiin fooyyuu hoggaa keessan hoggaa isin akkasitti summa ooy ittiin jiraa balan jiru. Akkasuma jechaa gabbaata. Maali? Mee taraa takka haasi. Hoggaa isin dawwaltee argatte kottu maarree uumuu jettu summa. Ani Hoggu takka haasi galchuun. Maal? Hoggu takka haasi galchuu asii miti. Ta loonii dhiisi. Loonii waan baasaa ganama irraa na santu si qocceemi. Eessa na galchite? Mana keessa guuttata. Haa kai fannifama kai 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 madem kai dem kai dem kai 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 ijoolleen dhufte kai. Saniifuu daawwattoota keenya Bye namni bye. ijoollee manaatis dhuftanii jiranii nagaan nu tura. Aywa. Miraaf nama.